Abdallah Mima. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abdallah itu dia adu. Garagal ciaci garagal ciaci garagal ini. Salamualaikum kasih teraput atta. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masya Allah. Rabbi gartani warakat jannat alle Rabbi sini hakenno. Ifaje ke sangkakat ifajani bana setin argatan kana warra akhirat tille bana setin argat Rabbi sini hatas. Namde khairi talage to ka dunia tille tinggal mada akhirat tille tinggal mada. Dunia fi akhirat tille Rabbi sini hagam bachi susin injala. Insyaallah bana ni hakku aiti. Ufet jira. Ifama badasa ittiyaahu kun badasa dhuunfaati nama markaza kana keessatti yeroo hedduu halkanii guyyaa dadhabee hawaasa ijaaruudhaan barnootatti nama kakaasuudhaan aarsaa guddaa kafalee kabajaan isaanii malu hangana jechuu otoo hin tahin waan guyyaa kana fakkaatu Riyaad Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaz Masya Allah. Ustaz kena semartun beitani Ustaz Syariat syahada gartani argatani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Syahada ta dunia le ta akhirat le Rabbi sani hakenno. Syahada jannat Rabbi tinggartani galtani le Rabbi sini haken. Waraka jannat anggal ta Rabbi sini hakenno. Insyaallah hesanu. Kunis badasa dhuunfaati. Korema hawaasa keessa adda durummaadhaan bifa adda taheen ijaarama mana kanaatii fi akkuma san bitamuu mana kanaa irratti gahee addaa kan taphate obboleessa keenya Abdul Jalil Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar jala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Isin bartuun beeytanii ani waan asxaati. Waa'ee Abdul Jalil gartanii himuu fi miti namni gartanii markaza kana dhaabee haquura gartanii markaza kanaa tahee waa mara keessatti yoo nuti gartanii akkana daddaqqabnullee abshiraa jedhee gartanii wallaahi gartanii namni isa duuballee abdatu Abdul Jalil maasha Allah yaada muraada rabbi sii haa guutu qur'aana gartanii haffasisan haafiza rabbi sii haa godhu shahadaa jannata rabbi sii haa godhu warra guyyaa qiyaamaa kitaaba mirgaan kennamee haa umuqra'u kitaabiya inni zanantu annii mulaaqin hisaabiya fahuwa fi ciishatin raadiyaa san rabbi sii haa ta'e. الدنيا رب الله سيك نمتي آخرت الله رب سي هاكن ما يسمع الله berdakwah akan surat wajib coba wajib dakwah tadi bani karena nabe awas ne kena kairo bisi akan ada tu mali jennan gafa namni mana nabe garafunu amne tinjenne Ustaz sini tiga tahun mau berterin jennan kuma dibalik beri kana isafune no yesu yero namni obele sofiti tiwan kedene kana hagara ni kesse garaja na ma oro dufle mana to ay ko fele kana fun dike san akana gala to tan barbada wallahi Jol kota debi ale senen jazara bisa de akwan nu kenne ana kiyat birri ma takaffalu kana akwan ni nu kenne akaswa ustaz jazakumullah khairan wajib tenet jazna janani Masya Allah, Abdul Jalil injala kabe warrota guyya har'a kana gatete min hala kana bakara targamtani markasa kana ka idhim ka irratti fajan rabbi jazak kesan bilisni agutu Masya Allah tabarakallah mabruk alf mabruk mati kesabilu fakka goma ya jazakumullah khairan Abdul Karim Abdul Jalil dia tertaase Tiang Sudan ammas kore hawaasa kidebina badasi dura badhaasa akka maqaa koree hawaasatiin kan yeroo hunda yaadannoo isaaniif tahee waajjira markazaa keessa isaaniif taa'utu isaaniif kenname amma ammoo badhaasa yookiin ammoo akka galataatitti dhuunfaadhaan kan isaaniif kennamu duraan dursee hangafa keenya Sheekh Taahir Umar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masya Allah tabarakallah akas insyaallah seperti beitani harkani gana manjedani waitanamne ya mulle betul harkani guyya kesan wallahi guyya marayo dadaba wala nille konta jenna him biyo lisan biran jiru gize mara dia rupani gartani din kadama jirani syaitan ini seperti beitani syaitan murada ya rabbi nubuti waraka kana gartani tajannat rabbi sini hal tajannat lena mirgam fuda rabbi sin hatan rabbi sin hagan bachis atau cigaranga la ida dunia fa cigaranga Wan sana cigaranga cawat wala sana dia dunia akhirat lena bisan hagan bachis warra kitaba ko mirgaken nam rabbi sin hata iso masyaallah tabarakallah Tiang Sudan
koree hawaasaa keessatti adda durummaadhaan yookiin ammoo akka itti gaafatamummaatti walitti qabaa koree hawaasaa kan ta'e obboleessi keenya Abdallaa Niimma guyyaa kanaaf galanni isaaf malu waan hanganaatii miti haa ta'u ammoo waan danda'aniif Allahu Akbar. Lala Abdallah Angare fi ani gaya Isa wallaalee kun isheen akkanatti himanii isa Abdallah gaya guddaa qaba maashaallah akkuma bootaa maratti beekamu. Kanaaf insha Allahu Abdallah Miima Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abdii rabbi si haa milkeessu gammachuu guddaa gartanii addunyaa fi akhiratti illee rabbi si haa gammachiisu. Shabaabni gartanii isarraa laallattanii milikkata godhatuu qabdan gartanii namni jiruu duniyaatti irratti gara markazaa deemu gara masgiidaa deemu addunyaattis ni badhaafama akhiratti illee akkamatti rabbiin isa badhaasa rabbi isa haa badhaasu. Shabaaba gartanii milikkata taate nama lama milikkata ta'u rabbi si haa taasisu jedha jazakumullahu khairan. kan itti aanu nama yeroo hundaa isin bashannansiisu kan isin arguu jaalattan kan isin sagalee dhagahuu jaalattan kan kaka'umsa guddaa hawaasa kanaaf godheetiin jedhe obboleessa keenya Sheekh Siraaj Khadiir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waan Sheekh Siraaj wanti dubbannu jiru kan isin mubaasharatan argaa turtanii akka qabameessa Karistiyaanu koree hawaasaa keessa nama guyyaa har'aa kana bareechise maqaa keenyallee nu bareechise akkuma nuti abdanne bakka abdannetti isaan arganneetiin hin jenne mallaqa qabaa koree hawaasaa keessatti Sheekh Muhammad Umar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Seenaa Sheekh Muhammad Umar gartanii awwaala isinitti mee warri boodarraan dhuftanillee namni mallaqa kana waggaa lama waggaa sadi gartanii qabee asiin gahee amaanaa kana barreessee gartanii boosaa kana gahee koree hawaasallee koree markazallee maqaa itti godhe maashaallah isaan kana kun akkana insha Allahu Muhammadin gartanii silaan du'aa hin godhuu fi muraada rabbi isaanii haa guutu. Muhammadin kiyya yaada muraada keessa rabbi isinii haa guutu. Yaada gartanii imaana furdaa rabbi isinii haa kennu. Akkuma isin gartanii maqaa nutti gootanitti maqaa rabbi isinitti haa godhu. Maqaama rabbi isinitti haa godhu. Wallaahi gartanii nu gammachiiftanii seenaa gartanii namni isinirraa laallatu hojjettanii gartanii duniyaa fi akhiratti rabbi isin haa gammachiisu. Isinii jedha insha Allah. Kan itti aanu nama ajaa'ibaati. Koree hawaasaa keessatti barreessaa waliigalaa kan ta'e obboleessa keenya nama barnootallee nama sammuu guddaa qabu nama xiinxallaa guddaa qabu nama hooggansa irratti gahee guddaa qabu Barsiisaa Hussein Bariisu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barsiisaa Hussein Bariisu akkas inshaallahu barsiisaa gartanii isaanii isaan jedhamanii barsiisa akkas inshaallah barsiisa yaa rabbi nu gammachiisu. Haalli agarsiisi waan akkatti isin qaqqaballe rabbi isinitti haa kennu. Muraada rabbi haa guutu. Nama kuunta rabbi. Muraada rabbi haa guutu. Qaqqabaa waan hin qabneef akkas inshaallah muraada rabbi isaanii haa guutu. Waan isin qaqqaba rabbi isinitti haa qabu. Muraada rabbi isinii haa guutu. Isinuu barsiisadhaa nama gartanii doktoreetiin ol fuudhamu rabbi isin haa taayu. Nama barsiisu jechuun barsiisa jechuun nama wallaalaa keessaa nama baasu bartanii Allahillee beekumsa waan qabne rabbi isinii haa kennu. As keessatti ifaajee guddaa qaba wallaahi hattan gootaa dhukkubsatanii biyya tokko dhukkubsatanii turanii hattan gootaa dhukkubsatanii yaa rabbi waan san bakkaan gahi jedhanii gartanii gisee bira nama jedhu nama gartanii ifaajee guddaa qabu muraada rabbi isinii haa guutu waraqaa jannataa rabbi isinii haa godhu isinii jedha jazakumullahu khairan. Kan itti aanu nama sila dura aansuu qabnutu iyyuu duubatti nu harka hafe hangafoota isaan dursa waan ta'eef nama yeroo rakkinaa namni barbaadu yeroo mala dhaban namni barbaadu abbaa hawaasaa kan ta'e abbaa ijaarsaa kan ta'e obbo Khalid Haajisuuti. Allahu Akbar. Kan isaan dagadhe himar. Meeshaa kunis Allahu Akbar. Subhanallah. Itu akkas akkas insyaallah nama akan betul senaya bisani Ali di murad saya Rabbi nugud ya Rabbi nugud murad saya ya Rabbi nugud abba malah agar tadi yomal lina madi belle akan yo wajib coba badan akan jalan
yoo akkana godhan akkasumatti taati abbaa malaati gartanii akkatu nama furtuutti rabbi si haa furu muraada rabbi si haa gootu waraqaa biyya tanaa keessaa deemtanii rabbi si haa gootu. Allahu akbar. Allahu akbar. Tajannata illee rabbi si haa godhu ammallee yaada muraada keessanii olitti rabbi si haa gootu itti gabaadha yaadni keessan sun bareeda akkasumatti itti fufaa isin jedha inshaallah. Kan itti aanu najala ariifatinallee najala hinjajarinallee uummanni kun ifaajan isaanii bu'aa bahii isaan keessa darban sa'aatii gabaabduu banaa miti sila bakkatti irra bulle jechuudha. Kanaaf jecha xiqqoo kana obsitan isin jedhatu barbaade. Kan itti aanu nama yoo achi laatan umriidhaan xiqqaa dargaggeessi isinitti fakkaatu kan keessi isaa manguddoodha, kan keessi isaa arriidha, kan sammuun isaa hayyuudha, kan yoo bakka teessoo teettan manguddoo hunda durseetiin sirna arsiillee waa hundaanuyyuu nama dura deemu obboleessa keenyaa Abdallah Abu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Abdallah Abu. Abdallah Garsa ada kabarnya pakai. Akas insyaallah, masyaallah, masyaallah, tabarakallah. Coba selamat tertiban. Abdallah murad Rabbi si habutu. Bekum sagartani si ken Rabbi gartani itti si hadaban. Amin jalan. Amin. Pada majalisa jadi sih arah sana cuma kata murad Rabbi si habut. Abdallah ya Rabbi si habut. Barangkali si ken tak hada Rabbi si hagun. Kenna ada Rabbi si hakem. Rabbi si hajalat. Shema madaminu Faruq artam sekolah ni akas Rabbi si hagun. Ya ada murad gitu oleh Rabbi si hagutu. Wallahi ini kayak hagana miti hagana awal insyaallah ya ada murad Rabbi si hagutu wa narifan insyaallah. Hayya. Akan ditanyakan ni mereka kalau cara tu orang olce. Kan itu anu gabashi tuan si pada abda malata he Khalid ittianu dan kambe kamu nama mala nama tahu nama formata nama fidu dan bekamu opore sekela Muhammad Amin Haji Kamal. Allahu akbar. Allahu akbar. Kita langgo kaidah wal Islam bekamani wahiru tokkon bekamani. Akasi umrah desari Arab nubud. Allahu akbar. Allahu akbar. Nama isaje gudda kabulu gada wallahi. Warre fi sande wancung tu dan satu masih kene. Akasi insyaallah nama bota maratu wa ijaru nama wa ijaru Rabbi sihatai. Nama nabi Rabbi sihagam masjid. Dunia fi akhirat tile Rabbi sihagam masjid. Warakat syahada jannah Rabbi sihagol. Tasfiyah sadem tu Rabbi sihagol. Kenna ada Rabbi sihakenno. Jazakumullah khairan. Gesu khairan. Kenitianu shabab jannata kan fakkat. Kan khairi keessa hirmaatu jaalatu kan nama dura deemu jaalatu kan hoogganuudhaan beekamu obboleessa keenya Shamsuddin Hasan. Allahu akbar. Allahu akbar. Masyaallah jannata kana fakkaata. Akkas insyaallah Syamsu murad rabbina hagut. Masyaallah ilaak. Masyaallah ada boleh. Akkas insyaallah Syamsu rabbi sehatat. Adu Rabbi sehagol, adu dunia gutu ibsiti shabab dunia gutu ibsu Rabbi sehatat. Nama dini gartani dachi tanah ibsu Rabbi sehagol. Masyaallah sanu sifarsan imal muda meti hikmah Rabbi sehagol. Ya ada murad Rabbi sehagol. Ayah kanitianu dargaggeessi yookiin ammoo qeerroo yeroo ammaa qabsoodhaan kan beekamu kan mul'ata guddaa qabu kan isa hundi duratti jiraataniitiin beekamu kan addunyaa irratti beekamu Jibriil Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Waham saya yeroo lama Jibriil yani akan terada. Allahu akbar. Allahu akbar. Mucamullah ya Rabbi nutal. Jibril Rabbi sehamullis. Wallahi nama tatapi buddha kamu nama gartani wana majirankan. Wanca kanan akan insyaallah. Kare ke dapat boleh berakhir sama cina. Asma seti mata. Karena insyaallah nama gartani tatapi buddha kamu nama gartani shabab gartani milikat atau abami diati. Nama dunia ratu mulut Rabbi sehatai so Rabbi sehafuru. Ifadin tebai tasna wajib gartani Rabbi sehaja Yesus insyaallah. Kanitian keburukannya nama tawadu ambekam, nama khidmat ambekam, nama bakal khidmat hendak disargan obboleessa keenya Jibril Aman. Jibril Aman, Allahu akbar. Allahu akbar. Masyaallah Jibril kana tawadu anna bekam jechuun nama gartanii markana qabee deemu nama kana silaan berubah saat kana lagi kalau
nama gartanii namni nama kaddamu gartanii abbaan fedhe gartanii yoo achi keessa dhaqe namni isa ergatu wallah nama kanan erga tafi qaamus daandii jibriil ya rabbi si haafo kennaa addaa rabbi si haa kennu amma nu kaddamu fakkatti taite wallah matmaqa keessa namni dhaabbatu isa bootaa maratti gartanii namni nama kaddamu isa jibriil man kaddama kutiba jedhanii nama kaddamamu rabbi si haa taal jibriil ya rabbi si haa jaalal kennaa addaa rabbi si haa kennu du'aayin ta'e narratti hafte anas sii godha inshaallah asumaan sirraa kan itti aanu obboleessa keenya Muhammad Hasan nama turatti zanii wadaa hin seenaa gabaabse silaa waa hedduu jechuu barbaada falyatafaddal يتفضل مشكورا ومعذورا تسنيبوتا قرتني محمد أصالي شيخ محمد أصالي كوفيان قبل ملك مراد ثاني يا رب نوجود يا رب نوجود قرآن كنا تجمع المكان موج akasi Muhammad gartani nama seenaa qabu gartani illee nama ifaajee guddaa gartani markata kanatti qabu Muhammad Salih Murad ya Rabbi si haa guutu kenna addaa Rabbi si haa kennu Rabbi si haa fuudhu Rabbi si haa mul'isu addunyaa fi akhiratti illee si jira jazakumullahu khayran kan itti aanu obboleessa keenya Abdallah Khadiro Abdallah Kadiro inshallah isa mama berarti inshallah Abdallah Kadiro murad Rabbi si haa guutu Allahu Akbar Abdallah Kadiro akan tahan Kini aku nak apa baik. Ajib, lifting ka favor. Anta Abdallah. Murad Rabbi si haa guutu Rabbi si haa guutu Abdallah Rabbi si haa fuudhu maashaallah gartanii nama akka misillaan tanii kanaa miti nama keessi dheeraa wayiiti gartanii barsiisaa kiyyallee waan inni na barsiisoo misilitti murad Rabbi si haa guutu Rabbi si haa fuudhu si jira jazakumullahu khayran abdi. Inni xumuraadha nama ajaa'ibaati nama biyya kana keessatti barnoota guddaa qabu kan dhufateetiin as keessa jiraatu kan yeroo hunda khayritti dhiyaatu obboleessa keenya Abdul Ghaffar Sheikh Hamza Abdul Ghaffar Sheikh Hamza Abdul Ghaffar Sheikh Hamza asinjiru inshallah murad Rabbi si haa guutu Abdul Ghaffar kenna addaa Rabbi si haa kennu turatanii akasi inshallah sagantaan gartanii sagantaan kennaa gartanii xumuramee jira kan biyya waan deemsa gartanii mudame Ay salatan natin. Abraham